gaafin ijoon ani kaasuu barbaadu wantaan ijoorraa dubbachuu barbaadu hin ariitee maaf ari'attee haadha ilmoo maaf ari'attee gara baay'ata jara keenya isin as baatee naana ari'attee jettee jirti tokkoffaa hin jen lammaffaa immoo wallaahi wabillahi ana haadha ilmoo hin ari'anne narraa abbaa jedheeni hin baafu deem jedheeni hin deem fedha ofiitiin fedha koo malee jechuu fedha ofiitiin nikaa koo fudhadhu malee jettee nikaa ofii fudhattee fedha ofiitiin deemte osoo ani hin deemin jedhu ilmoo kee bira jiraadhu osoo hin jedhu isii hamtuu godhuufi miti haalli anaaf isiin keessa jirru waan waliif nu galchuu dideef kana filatte filannoo ishiiti dimokiraasii waan ta'eef nama tokko immoo dhiibuu hin dandeessu fedha ofiitiin fudhattee deemte nikaa ofii ani hoodhu lakki nikaa kee fudhattu malee yookaan hin barbaadu narraa gadi bahi jedhee dhiibee darbee miti. Wanti isin haasaa jirtan akka waan an dhiibee darbee akka waan kabiraa fuudheef akkas godhee no miti fedha ofiitiin itti yaaddee anis itti yaaddeerta lakkii dhiisi namatti saasee didamee jennaan lakkii kanaaf furmaanni kiyya wal gadhiisuudha jettee nikaa ofii fudhattee fedha ofiitiin osoon ani fedhin deemtee jechuudha. Duuba nama nikaa kiyya naa kennitu malee naan jedhe siin jedhe akkamitti dhoorkatta. Gizee takka gizee lama rakkoon qabu gizee 100 jedhamee hanga dirqamaatti ta'ame wantichi dirqama yoo naan kennin asii gadi hin baatu waan jedhamutti fudhattee deemte. Duuba wanni nama waccisiisuuf maaltu jirare? Kanan beektan isin hin beektan akka waan namni biyya dhiitanii ol baasanii miti biyyi kun. Gonkuma wal hin qabatu amma ajandaa godhanii dubbii fidanii akkas jedhanii wal qabsiisuudhaaf malee anaaf isii jidduu rakkoo anaaf isii hin beeknu fi beeknu qofatu jira ka ati asliin hin beekne jira ka abbaan kiyyaatitti hin beekne jira anaaf isii qofa beeka ammootu sababa waan nama fidanii miidiyaarra oofaa jiran kun sababa malee waluma hin qabatu mataa fi miila dubbiiti anaaf isiin osoo tana walitti hin hidhaamin dura wallollee hin beeknu jaarsummaan hoteettee hin beeknu giseen dhukkubsadhe san maaltu akka ta'ame hin beektu hunda dubbatuun gaariidha kanaafin afaan kiyya qabadhee isinirraa dhaggeeffataara sii galee yoo hunda dubbadhe waan baay'eetu babbada waan ta'eef anis waa tokko hin dubbadhu of duraafis hin dubbadhu kan akkasitti bira darbaa waan irra jiruu fi waan namni beeku mootu akkuma hubachiistaniif.